Baata ummara jedhe boftii jedha Oromoon gaafa mammaaku jechuudha. Yoo nuti ofii keenyaaf jechuudha ofiif hin tattaafanne dhugaa waaqayyoo jechuudha reeffi keenya iyyuu gara biyyaa galuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf iyyuu namoota biyya namaa keessa jirtan viidiyoon kun sin ilaallate jechuudha. Duraan dursa nagaa waaqayyoo lafa jirtan siniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii nagaadha rabbiin galannaa ta'u sinis lafa jirtanitti nagaa keessan ta'a jechuun nan jaalladha. Adaraa keessan jechuudha namni viidiyoo kana dhageessanii obboloota keessan jechuudha. Sinillee sin hin ilaallatu yoo ta'e obboloota keessan biyya namaa keessa jiraataniif sheer godha jechuudha. Warra dhimmi kun ilaallatu jechuudha. Wanta namni hundumtiyyuu biyya isaa keessaa ba'ee wanta qabaachuu dirqama jechuudha irra jiru jechuudha. Innis maaltu ture mucayyoo wanta ati jechuudha gaaziin itti dhooyee jechuudha. Gaaziin itti dhooyee hin boqottee reeffi ishillee warra ishiitiif jechuudha gara biyyaa galuu hin dandeenye jechuudha. Kana sinitti himeefi akkasiin yaaddoftan akkasiin dhiphattaniif otoo hin taane har'arraa kaastanii jireenya keessan irratti murtoo akka gootaniif jechuudha. Mucayyoon kun maatii ishii biyyaa eegaa jiru jechuudha. Jiraa ishiitti erga galuu dadhabdee reeffi ishiiyyuu biyya abbaa ishiitti irratti jechuudha. Bakka haatiif abbaa ishii jiranitti haatiif abbaa ishii reeffa ishiiyyuu yoo argatan jechuudha. Dhalli keenya hin boqotte. In hawwaallanne jedhanii hawwaallatanii boo'anii fi firoonni yaanii obbolaa yaaniit itti dhisu jechuudha. Garaa kutatanii ishiin duute ofii ishii hin beektu jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha obboloota koo akka reeffi keenya kosiitti hin gatamne jechuudha. Maal gochuu qabna namoonni iqaamaa hin qabne jechuudha. Yeroo baay'ee waa'ee iqaamaa irra deebi'eetan sinitti himaa jira jechuudha. Namoonni baay'een gaafillee na gaafachaa turtan jechuudha. Waa'ee iqaamaa irratti iqaamaa hin qabu erga dhufee waggaa 2 galuu danda'a gara biyyaa. Akkasuma immoo mana yaalallee deemee meedikaala fudhachuu dhaqee naaf ba'uu didee mul'achuu didee fayyummaan koo waan akkasii jechaa turtan jechuudha. Dhugaa waaqayyoo dubbachuudhaaf namni hiiqaamaa qabuu fi namni hiiqaamaa hin qabne garaagarummaa guddaa qaba jechuudha biyya namaa keessatti. Amma jechuudha namoota ijoollota lamatu boqote jechuudha dhiyeenya kanatti. Tokko mucayyoo ishii Duubaay keessatti boqotte, tokko immoo jechuudha mucayyoo ishii Beerut keessatti kaleessa dabarseen ture kan boqotan jechuudha. Isaan hiiqaamaa qabu reeffi isaanii jechuudha. Otoo hin turin otoo asii achi hin jedhin nagaadhan jechuudha. Reeffi isaanii ashagamee wanti isaan qabanillee jechuudha. Shaanxa isaanillee qarshii isaanillee ashagamee jechuudha. Seeraan gara biyyaa jechuudha. Imbaasii Itoophiyaatii fi imbaasii biyya isaan keessa jiraatanii walii galaniit akkasitti reeffa isaanii achi galchan jechuudha. Garuu ishiin hiiqaamaa hin qabne reeffi ishiiyyuu jechuudha. Gara biyyaa galuu dadhabeeti. Akkasitti zim jedhee taa'aa jira jechuudha. Isaan yoo barbaadan hin gatu yoo barbaadan hin awwaalu jechuudha. Kanaaf obboloota koo wanti na ishiniin jechuu barbaadu callistanii sodaattanii hin taa'inaa jechuudha. Iqaama isiniif hin baasan yoo ta'e iqaaman kan ba'uu danda'u ji'a 3 keessatti mana jirtan sana galtanii iqaama isiniif ba'uu danda'a jechuudha. Iqaama isiniif hin baasan isiniif hin hojjisiisan taanan dirqama isaaniiti waan ta'eef birrii keessan miti kan hojjetu birrii isaaniitiin jechuudha. Isaan birrii baasuu hin jaalatanii birrii guddaadhaan kan hojjetan waan ta'eef isinis hojii hin hojjetinaa zim jedhaati ta'a jechuudha. Dhugaasin hin jedha zim jedhaatu ta'a. Maaliif iqaama hin qabdu jechuun ati biyya keessa jiraattu sana keessatti eenyummaan kee hin beekamu hattuu ta'uu dandeessa. Biyya tokko jeeqxee dhufuu dandeessa hin jedhu. Yoo dhukkubsatte mana yaalaa galuu hin dandeessu. Rakkinni tokko yoo uumame gara biyya kee galuu hin dandeessu jechuudha. Akkuma waraqaa eenyummaa biyya keessatti yoo hin qabaanne ta'e daangarraa daangatti darbuu hin dandeenye karaa deemuu hin dandeenye jechuudha. Amma biyya keenya Itoophiyaa keessatti namni maxxansa hin qabne mana bahee deemuu hin danda'u jechuudha. Karaadhuma deemuu hin danda'u jechuudha yeroo ammaa kana keessatti. Akkasuma biyya namaa keessatti sanuma jechuudha. Kanaaf ofirra hin taa'inaa jechuudha. Nagaan baasee nagaan kan nama galchu waaqayyoodha garuu ofii keessanii of eeggannoo taasisaa jechuudha. Akka namaatti namni wanta ofirraa eeguu qaba jechuudha. Akka namaatti namni wanta ofiisaatiif raawwachuun irra jira jechuudha. Waaqayyo immoo bakka waaqayyootti jechuudha kan nama eegu jechuudha. Kanaaf iqaama malee hin taa'inaa jechuudha. Ijoolleen baay'een jechuudha as biyya kana keessatti yeroo lolli biyya kanaa ka'e keessatti jechuudha. Maal godhan isaanii ofii isaaniitti humna qabu waan ta'eef ani maqaa isaanii dha'uu hin barbaadu jechuudha. Bukkee kiyya jiru waan ta'eef. Mana keessatti itti cufaniit ijoollee isaanii jecha isaan ofii isaaniitiif da'an jechuudha. Guurratanii jechuudha gara biyya biraatti imalan jechuudha. Ijoollee isaan kan keenyaa balbala keessatti itti cufanii agabuu isaanii bishaan minaan hin jiru jechuudha. Gaafa kana gaafa ba'uudhaaf ka'anii namnillee baqa fudhatu jechaadha ofitti. Kanaaf adaraa keessan jechuudha. Iqaamaa keessan hojjisiifadhaa jechuudha.
Namni tokkollee yoo rakkatte si gargaaruu kan danda'u yoo waraqaa eenyummaa biyya kana yookiis immoo biyya jiraattu sana keessatti iqaamaa yoo qabaatte jechuudha. Kanaaf iyyuu paaspoortiin keessa yeroo irraa dhume haareffadhaa yoo isaa siniin haaressu jedha sinaa geessanii birrii keessaniin haareffadhaa jechuudha. Iqaamanis immoo waggaa waggaadhaan kan inni haareffamu jechuudha. Namoonni immoo gaaffii asirratti na gaafachaa turtan iqaamanii gizee haareffamu ani wajjinan dhaqaa jechaa kan turtanii tarii manattis fidanii jechuudha. Waraqata isaa namoota hojjeta sanaan wal beekumsa qabu yoo ta'e jechuudha. Maatiin isin bira jiraattanii manatti fidanii dhufanii isin mallatteessisuu danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf guyyaa lama waan akkasiin deeme jechuudha. Biyya namaa kana keessa waggaa 6 taa'eera. Guyyaa 2 qofa jechuudha. Biiroo kanan deeme ta'uu mallatteesse malee namichi jechuudha manatti fidee dhufeeti na mallatteessisee galgala jechuudha. Guyyaa hojii deemu immoo fuudhee deeme ta'ii itti deebisa jechuudha. Kanarraan kanaaf immoo iqaamanii namni gaafa akkasina gaafatta waan jirtaniifin isheen deebisaa jira jechuudha. Iqaamanii gizee hojjetamuu mana yaalaa dhannee marmaraa hin dhannaayii jettan. Isa kanarratti jechuudha warroonni haaraa dhuftan jechuudha biyyarraa jechuudha. Yeroo as dhuftanii meedikaala fudhattanii dhuftan jechuudha. Mana yaalaa deemtanii marmaraa galtanii dhuftan jechuudha. Viizaa keessanirra jira jechuudha. Jarri keessan isin amanuu yoo ta'e jechuudha isuma laalaniyyuu dhiisuu danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo jalqaba dhufu keessatti biyyatti meedikaala yookiis immoo marmaraa fudhadheetiin dhufe asitti nan geessine jechuudha. Achumarraa kan isaa fuudhanii ashaaraa hin kennu kan jettan immoo gaafa jalqaba dura siif hojjisiisan akka haaraa dhufteeni ashaaraan kee hin kennama. Suurallee si kaasu jechuudha. Suuras immoo waggaa waggaadhaan amma haareffamu suurri kee duraa hin jiru yoo ta'e hin kaata jechaadha. Garuu suura kee barbaada jechuudha. Ashaaraan garuu jalqaba duraatiif kennama. Yoo barbaadanis immoo paaspoortii keetirraa fudhachuu danda'u jechuudha. Paaspoortiirraa kan hojjetamu waan ta'eef jechuudha iqaaman. Kanaaf of eeggannaa taasisaadha. Biyya namaa keessa jirtu maal akkasiin mudatu hin beektanii. Maatii wajjin jirtan keessan nagaatti waliin jiraattan walitti bu'uu dandeessu sinirratti ta'a jechaan jiru. Of eeggadhaa jechuu kooti jechuudha. Kanaaf of eeggannaa baay'ee taasisaa isiniin jedha obboloota koo adaraa keessanii. Yoo dhukkubsattanis dhukkuba keessanis ofirratti hin laalinaadha. Wanti dirqamni sinirra jiru hojii galtan miti hojii hojjechuun dirqama keessan jechuudha. Garuu seera qaba jechuudha. Seeraan bakka jiraattan bakka seeraatti bakka iqaamoo jiramti viizaa hojjisiisanii si waaman yoo ta'e karaa seera qabeessa naxxan yoo ta'e dirqama jechuudha. Iqaama sin hojjechiisuu qabu. Yeroo dhukkubsattanittis immoo mana yaalaa sin geessuu qabu jechuudha. Kanaaf obboloota koo otoo isin dhukkubu har'a boru jettanii of keessa dhukkuba yoo ta'e jistanillee akka mucayyoo ishii duubaa eengadda boqottee galte sanatti otoo hin beekin jechuudha kan isin boqottanii wanti nuti har'a hojjennu baqachaan yoo nuti hin jirre ta'e homaa nu fayyadu jechuudha. Borutti dhiibnee keessaa deemna maatii keenyaaf iyyuu hin ta'u jechuudha. Reeffa keenya iyyuu galchuu hin danda'u jechuudha wanti nuti hojjennu. Kanaaf duraan dursinee mataa keenya irratti haa hojjennu siniin jira. Hanillee isaanumadha. Kaleessi yoo na dhukkube mataa isaa ta'u waanuma kamiyyuu na dhiisa jiree nan obsaa nan dhiisa jechuudha. Har'a garuu akkas ta'uu hin qabnu jechuudha. Walii keenya irraa barachuu qabna. Maaliif yeroo hunda hundi keenya jechuudha walirraa laallee namni walirraa hin barata jechuudha. Obboloota koo waan akkasii siniin jedha. Dogoggorri yoo jiraateef na of galchaa siniin jedha. Hara kan dhuftan immoo subscribe gootanii gara maatii keenyatti dabalamuu hin dagatinaa. Akkasuma immoo viidiyoo kana share godhaa. Yaada yoo qabaattan immoo yaada naaf kennaa naaf barreessaa isiniin jedha. Baay'ee isin jaaladha. Dogoggorri yoo jiraateef immoo dhiifama. Yaada hunduma isaayyuu immoo karaa sirriif qajeelaa ta'een negatiifan ton taane pozitiifan naaf hubadhaa isiniin jedha. Kuni wanta dhugaa jiru isiniin jedha obboloota koo. Gooftaan isin haa jabeessu jabaadhaa.